Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko Ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokkotti ni amanna. Ameen. Walaloo Afuuraa mata duree walaloo kootii godaansa Maariyaam mata duree jedhudha. Godaansa Maariyaam. Godaansi Maariyaam adda kan isaaniirraa Waaqa waaqotaatu jira dugda isheerraa. Akkamiin godaanuu Waaqa baattatanii isa sodaatamaa harkatti hammatanii isa sodaatamaa harkatti hammatanii. Kan keekun sodaan miti godaansa heebbaati bu'aa hedduu qaba arras ilmaan keeti. Sabaa sagalaarsaa kan fidaniif kenna qoricha addunyaa dugda keerra arganna qoricha addunyaa dugda keerra arganna. Dursanii raajonni kana dubbatanii ilma isaanii waame gara Gibxii waaqni Salamoon fakkeenyaan hedduu dubbateera gooftaa sodaatamaan kunoo godaaneera gooftaan sodaatamaan kunoo godaaneera. Arras gaafa rakkoo godaanuu akka qabnu haadha gooftaa keenyaa irraa haa barannu. Akka abbaa Giyoorgis kottu Maariyaam jenna rakkoo akka hoolluuf maqaa kee waammanna rakkoo akka hoolluuf maqaa kee waammanna. Jawwicha afaan baasee facaasus bishaanii isheen gargaaru lafaa fi samiini. Saloomeef Yoseefii hedduu carroomanii gooftaa isaanii waliin godaanuuf gahanii. Dhiigni daa'immanii lola'us baay'isee hojiin seexanichaa Heroodis gowwoomsee ajjeesuu hin danda'u Yesuus argatee ofiif du'a malee diinni isa rukute. Waaqota tolfamaa balleessuuf gonkumaa isaanitti ibsuudhaaf kan waaqni ogummaa eebba isaan daawwachuuf gooftaanoo biyyichaa kaayyoo kana qaba godaanuun gooftichaa. Egaa godaanuun kee nuuf qoricha tahee yakkaaf cubbuu keenyas nurraati haxaa'ee nutoo yoo jibbamnee harkaan keenya tasaa Maariyaamtu jira maaltu nu godaansisa. Addadhaan kan kee yoomuu yaa durboo Maariyaamii kan baattee godaante gooftaa lafaaf samii kan hundumaa danda'u Elshaadaayi maqaansaa daangaa takka hin qabu barri jireenya isaa. Obsanuun barsiisuuf harree irra taa'ee yakkaaf cubbuu keenya isaan qulqullaa'ee. Faataawuziin sihiin eebbifamee inni mirga gooftaatti gaafsan fannifame. Qulqulloota Gibxiif eebba ishee kan laatte ilma ishee waliin biyya keenya eebbiste. Waa'een godaansa kee dubbatamee dhumu lapheen koo waa'ee kee addunyaaf himu. Eebbii fayyaanni kee nu hin gargaaru du'a keenya cubbuurraa addunyaan afuru. Deebii ni gaha godaansi kee suni gara keenya kottu ilma kee wajjini. Ameen. Galanni Waaqayyoof deessu haadhisaa ulfaata fannoosaaf haa ta'u hanga bara walaatti. Ameen. Eebbi kadhannaan araarsummaan haadha Waaqayyo Dubroo Maariyaam hunda keenya irraa adda hin bahinii. Ameen. Yaa Waaqa jiraataa bitaa bulchaa hundaa dafii falalaadhu murtoo harkaa qabda. Fara'oon moo'eeraa Israa'el boochise osoo nurraa nyaatu ilmaan keenya ajjeese. Nama itti mannuu dhabneerra tasuma argachuu hin dandeenyeem kan nuuf ta'u homaa. Yoom dhufta ree gooftaa hunduu si eeggata. Yaa Waaqa abbaa dhugaa jechuudhaan dubbata. Aangoosaatiif jedhee kan fixe ilmaan keenya Heroodis moo'eeraa nun dhorkee nageenya. Sibira malee gooftaa murtiin haqaan jiru harka kee qofadha kan nama baraaru. Ati qofti mootiin si qofadha hedduun hedduu fixu jedhanii hangoodha. Sanuu kan bor darbu aangoo isa daangaa ati garuu gooftaa bara baraan mo'a. Maaliif callistaree dubbadhu yaa gooftaa xiqqaa guddaan martuu nu nyaachuuf hiixata. Hin callisin malee hamaaf nun laatini cubbuu keenya laaltee nurraan fagaatini. Akka maal akkamiin siin ala jiraannaa daabiloos nuun mormaa eessa dhanna jala. Barruu kee bal'aa sanaan irra diriirfannee si waamnee hin beeknu nuti tasaa qaanofne.
Kottuu murtii laadhuu hin gahanuun jedhi abaarsa nu hoolchii kan eebbaa nu godhi ati abbaa qaatii haqa kee barbaanna maraanaataa jecha gooftaa si eegganna maraanaataa jecha gooftaa si eegganna. Leeyyoon qabu ani waan na leeyyaasisu dhugaa qabadheeraa isa na ceesisu daandii ishee takkitti hordofee dhufeera leeyyoota akkan qabu dhugaatti cimeera amantaa gonkumaa qabne dogongora laalee too hubadhee ani wanta maraa kanaaf leeyyoon qabu waan na leeyyaasisu takkaa hin argamu inni naasisu wanta hunda ilaalee macaafota banee laphee kiyya guutuun hoolicha amanee na leeyyaasisu kaahomtuu naaf lallabee yeeyyiin ana yoomfaa karaarraa na qabee gara dubbii duraa ergamoota hordofee amantaa qabadhee kan samiirraa dhufe Nooyiidhaaf Eeliyaas dubbii isaanii ilaalee karaan inni rabbii hunda natti caale Ermiyaas gaafadhee seera Muusees eegee of dura kaaseetoon hamaa natti deege bara seera laphee sabboota gaafadhee amantaa Abrahaam lapheetti qabadhee bara seera Ooriitis ilaalee dubbisee seerri kee ifaadha jedhee too sifaarsee bara Araarattis dubbisee wangeelaa ija koo ol kaasee fannoo irratti ilaalam ergaalee bartootas banee too dubbisee amantaa takkittii sana adda baasee Kiristoosa dhugaa lallaba isaa amanee leeyyuu takkaan qabu isatti of kenne leeyyuu takkaan qabu isatti of kenne. Seenaa mana kiristaanaas banee too dubbisee bu'uura koo abboota jalqabaa taasisee amala lamarraa isa tokko jedhee amantaa ishee dhugaa tawaahidoo fudhee yaa'iiwwan gurguddoos sadanis fudhadhee amantaa abbootii sanattis jabaadhee leeyyuu tokko malee jiraachaatiin jira ammas hin leeyya'u hanga bara bara guutuun kiyya gooftaa Yesuus jedhama kan naraasu hin jiru halaalaan argama mana kattaa irraa raafameen sochoone amanee fudhadhee kennaa inni naaf kenne aangoo lubummaa Phexrosiif kenname Maarqos irra gahaa osoo lakkaawwame kanaaf illee leeyya'uu qabadhee too dhugaa argadhee tan jira gammachuudhaaf nagaa leeyyoon qabu ani wanta na qaanessu homtuu wanti kamuu anaan leeyyaasisu amantaan koo dhugaa barnoonni koo sirrii homaa nan godhanii yoo dabanis jarri homaa nan godhan yoo dabanis jarri yoo maanan godhanii baasanillee birrii galanni ulfinni waaqa guddaaf bara baraaf haa ta'u amiin.